Waaqatti laanna Waaqayyo immoo furmaata nuuf haa laatu. Nama nu birmatu hin qabnu, nama nu birmatu hin qabnu, kan nu nyaatu, kan dhiiga nu dhangalaasu malee hin qabnu, kan keenya Waaqayyo nuuf haa birmatu. Bifa beektanii, amantii beektanii, hundumtuu Waaqa keessanitti iyyaa, kan keenya Waaqayyo nuuf haa birmatu. Haadha duuteef Waaqayyo haa birmatu. Obboleettii gudeedamteef Waaqayyo haa birmatu. Haadha keenya duuteef Waaqayyo haa birmatu. Kan dhiiga keenya dhangalaasu Waaqayyo nurraa dhangalaasu. Kan dhiiga keenya dhangalaasu, kan dhiiga haadha keenya dhugu Waaqayyo nurraa dhangalaasu. Haa dhangalaasu. Amaara faannoo nuuf hin jedhu, faannoo Darraa keessa baay'ee jiraatullee akkanatti hin gananee miti. Uummatuma isaatu faannoof godhe. Hin kenneef, mootummaan harka keessa qaba. Meeshaalee jiru hin guutafi. Katamaa 2 akka aanaa Darraatti kan kennamee firu faannoodha. Katamaa 2 kennamee fira, achi taa'eet biira nyaat dhugeet foon nyaatee raawwateet eenyurratti haaloo ba'a? Uummatuma Jiruu Daadaa, Warree Gabroo, Manqaata Waariyoo, Baabbuu Dirree uummata kanarratti cafacafaa hin jiran. የኦሮሞ ሰዎችን በመግደል በብሔሮች መካከል ቁርሾ ለመፍጠር፣ ግድያን ለመፍጠር፣ አንድነታችን እንዲናጋ፣ ሰላም ርስ ያሰብናቸው ጉዳዮች እንዳይሳኩ የውጭና የውስጥ ጠላት በመቀናጀት ይህንን እኩይ ተግባር ፈጽመዋል። የኢፌዴሪ መንግስት ጥልቅ ሐዘን የተሰማው መሆኑን እየገለጽኩ መላው የኢትዮጵያ ሕዝብ ሰው እንዲገደል ተደርጎ ከፍተኛ ድንጋጤ፣ ከፍተኛ ጥርጣሬና የእርስ በርስ ግጭት እንዲፈጠር ሙከራ ተደርጓል። ህዝቡ የዚህን እኩይ ዓላማና ፍላጎት በመረዳት ግብ እንዳይመታና እንዳይሳካ ከመንግስት ጎን በመሆን አንደኛ ጉዳዩ በፍጥነት ተጣርቶ የህግ የበላይነት እንዲረጋገጥ፣ የህግ የበላይነት በሀገር ደረጃ እንዲረጋገጥ፣ ሰላም የማስከበር ስራችን እንዳይደናቀፍ፣ ያሰብናቸው፣ የተለምናቸው፣ ያቀድናቸው ጉዞዎች እንዳይደናቀፉ መላው የኢትዮጵያ ህዝብ ከጎናችን በመሆን አስፈላጊውን ትብብር እንዲያደርግልን እየጠየቅኩ መንግስት የዚችን አገር ሰላም የጀመራቸውን ጥረቶች በእጅጉ አጠናክሮ ይቀጥላል። Yookiis immoo Oromootu suusii hiriiraa qabaa hin jedhamu, nu suusii hiriiraa tokkollee hin qabnu. Garuu dubbii jirutu morma nu ga'e. Obsineerra. Oromoon duuti nuuf haaraa miti. Waama jira. Tuma guddate, tuma dhalate. Haaraa miti, hundi keenya numa beekna. Garuu achichaan gada Salaalee irratti wanta arguuf dhaga'uuf namatti hin tolledha. Haadhatu haadha kee hanga dameessatti ji'a 9f torban 2 si baattetu sadarkaa dubbachuun namatti ulfaatudha wantichi waan hundumtu. Haadha kee kan amma kana garaatti si baatte, waggaa kana guutuu baattee si guddisteetu akka qoraaniitti morma irraa cite. Kan nu baasee sitti wanti qabsiiseef kanadha. Garuu haadha keenyaaf nu jaalala kanaan agarsiisuun hin malu. Kunuu gatii isheen baasu. Dhugaa dubbachuuf haadha maalummaa haadhaa, haadharraa dhalatte hundi keessan, namni haadha malee dhalatee keessa taa'u hin jiru, numa beekna kana. Har'a garuu haadha kaleessa gadameessa si baate sanatu har'a haala gaadhaan nama akka fedhii ishee hin beekamne, nama abbaa eenyummaa ishee maalummaa ishee hin beekamne, akka nama qoraan falatutti morma ishee irraa kutan. Kanatu bakka kanatti nu iyyisiisan. Hiyyuu miti. Osoo morma kan kee ofirraa kuttee laattee gatii haadha keetii akka hin deebisne beeki. Haadha keenya wanti kaleessa irratti raawwate sun ilaaltaniittu. Fiilmii miti, yookiis immoo Ameerikaan akka fiilmiitti itti fayyadamtu, nu garuu haadha keenya irratti raawwate wanta nuyi fiilmii irratti ilaallu. Dhugaan isin taasaa himimmaan dhiiga buusteetu boosse wanta keessa deemtu tokko illee hin qabu. Har'a garuu dhiinee gatii haadha keenyaa yookiis immoo gumaa haadha keenyaa deebisuu miti. Garuu garaa keenyatu nu dide. Nyaannaan nu si ba'uu dide. Rafnee riba dhabne. Kaleessa Wallagga irratti raawwate. Ni beektu, ijoolleen hundi keenya numa beekna. Nama 7, nama 8 makiinaa tokko guutuutti morma irraa qalame. Hoolaa miti ijoollee Oromoon. Hoolaa masqalaa wayii miti. Ishee kana hiyyeessuu dadhabee hoolaan qalatu, garuu nun akka hoolaatti qalamaa jira. Kan kun irratti raawwatuun immoo ilmaan Minilik Faannootiin, inuma beektu hundi keessan, Faannootu kan duratti raawwachaa jira. Mootummaa maaliif akka calise hin beeknu. Hin dhaggeeffanne, hin ilaalle, morma nu ga'e. Haadha koo duutu manatti dhiiseen asi barumsa dhaqee baradhaan. Anatu barataa garaa isa kamiin? Garaa ishee keessaan ba'e garaa ishee keessaan dhaladhe. Ji'a sagaliif torban lama kan na baate haadha koo sanana. Har'as immoo wanti kaleessa salaaleetti nu kaleessa wallaggatti ta'e. Eeyyeen ayyinee madhiisne har'as immoo salaaleetti ta'e. Mi booroo oddee dhaqu hin beeknu. Amma boor immoo taraan haadha koodha wayis haadha keedha hin beeku nu wanta hin beeku hin qabu. Kanatu har'a bakka kanatti walitti nu baasa. Ammayyuu taanaan namni du'aatiin haadha keeti sitti hin dhaga'amne namni qalamuun haadha keeti wanta isin beekuu qabdan kun haati du'u osoo hin taane haati akka hoolaatti qalamuudha wanta nu jibbine nu. Haadha si baatte obboleettii keetu waan sin dhibu erga qalamtee booda kan haati kee gudeedamaa jirti. Kun duguuggaa sanyii eessattuu agarri hin beekne Saba keenya Oromoo Salaalee irratti ta'e. Amma irraa sabni sun saba neetwoorkii hin qabne, saba bishaanii fi ibsaa hin qabne akka kanaatti rakkachaa jirudha. Nuyi garuu dhimma itti hin qabnu nyaannee dhugaa bulaa jirra. Maaliif argaa hin jirru? As keessa jiraattan hin beeku, ijoolleen gara saalaa dhufte hin beekuu dandeessu. Har'a garuu rakkinni haadha keenyaa rakkina keenyaa jennee dubbachuuf itti baane. Waan dubbannu baay'ee isaa hin qabnu. Waan balleessinu baay'ee isaas hin qabnu. Kan taanus taaneera. Amma garuu yaada walirraa fuunee asitti haasofnu hin qabnu. Yookiis immoo dhimma biraatiif wanta itti wal qindeessinu tokko hin qabnu. Kan du'e du'eera silatti waan goonu hin qabnu. Rabbi nafsee isaanii nuuf haa maaru. Rabbi lubbuu isaanii immoo jannataan nuuf haa qananeessu. Ameen. Ela Rabbi lubbuu isaanii jannataan nuuf haa qananeessu. Waan jennu hin qabnu. Kan keenya waaqatti ilaalla waaqayyo immoo furmaata nuuf haa laatu. Kan keenya waaqatti ilaalla waaqayyo immoo furmaata nuuf haa laatu. Nama nu birmatu hin qabnu nama nu birmatu hin qabnu kan nu nyaatu kan dhiiga nu dhangalaasu malee hin qabnu kan keenya waaqayyo nuuf haa birmatu. Bifa beektanii amantii beektanii hundumtuu waaqa keessanitti yaa kan keenya waaqayyo nuuf haa birmatu. Haadha duuteef waaqayyo haa birmatu. Obboleettii gudeedamteef Waaqayyo haa birmatu. Haadha keenya duuteef Waaqayyo haa birmatu. Kan dhiiga keenya dhangalaasu Waaqayyo nurraa dhangalaasu. Kan dhiiga keenya dhangalaasu kan dhiiga haadha keenya dhuguu Waaqayyo nurraa dhangalaasu. Haa dhangalaasu. Waan jennu waan dubbannu hin qabnu. Kan ta'eef Waaqayyo gumaa isaa baasu. Nus immoo lubbuun jiraanne nama gumaa haadha keenyaa baasu nu haa godhu. Ameen nama gumaa haadha keenyaa baasu nu haa godhu. Dhiira taate bor gumaa haadha kee hin baastu taanaan ati iyyuu nama miti. Shamarran hin jechuu baadhus dhiira taate gumaa haadha keetii har'a qalamtee hin baastu taanaan atuu nama miti. Mootummaan si dhaggeeffateera. Firri keenya nu dhaggeeffate. Inni humna qabu sitti dhaggeeffate. Waaqayyo immoo furmaata isaatti nu baalaatu. Kanaaf har'a waan xumuraa waan irratti walii gallu waan hundumaa raawwanneerra. Ummanni Itoophiyaa guutuu kan hubachuu qabu tokkummaan Oromoo hin eegamu yoo ta'e tokkummaan Itoophiyaa eegamuu hin danda'u. Oromoon Oromoon nagaa hin qabu yoo ta'e Itoophiyaan nagaa argachuu hin dandeessu. Oromoon hin misoomu yoo ta'e Itoophiyaan misoomuu hin dandeessu. Oromoon hangafa of jijjiireetu biyya jijjiira. Labsiin koo inni har'a Labsiin koo inni har'a nagaa dhumaatii hin qabne nagaa ummataaf waaqaan waliigaltee qabu nagaan misooma keenyaaf tokkummaa keenya Waan adda addaa bitannu hin qabnu rakkannee godaansarra jirraa dhumaatirra jirraa isa bira darbee uummanni kun akkuma hanaftellee walirraa fuudhaa hin nyaannullee akka ittiin daakkanne ofcoo akka naan akka ganda keenyatti ofcoo afurtu gubate. Ofcoo afurtu gubate akkuma ittiin illee daakkannee hin nyaanne roorroo guddina hammeenya. Kanaaf akkuma yaalli keenya achi kaasetti katamaan kennamee fira isaanii. Amaara faannoo nuuf hin jedhu faannoo darraa keessa baay'ee jiraatullee akkanatti hin gananee miti. Uummatuma isaatu faannoo of godhe. Hin kenneef mootummaan harka keessa qaba. Meeshaalee jiru hin guutafi katamaa lama akka aana darraatti kan kennamee firu faannoodha. Katamaa lama kennamee fira achi taa'eet biira nyaat dhugeet foon nyaatee raawwateet eenyurratti haaloo ba'a uummatuma Jiruu Daadaa, Warree Gabroo, Manqaata Waariyoo, Baabbuu Dirree uummata kanarratti cafacafaa hin jiran. Uummata meeqatu hidhamee hallayyaa gatame Jiruu Daadaa keessatti akka fakkeenyatti harka hidhamee miila hidhamee hallayyaa gatame dur hin jirre. Hayyoota meeqatu haqni dakkaama ta'ee dheeffuu kan hin dandeenye hammanaa bahee dheeffuu hin dandeenye uummanni gatee deeme itillee irratti ajjeesan. Uummata meeqatu azaawuntii waggaa 70 ajjeesanii ibiddatti gatanii guban. Beekamaadha kun. Sobaa miti uummanni aanadarraa dhimma inni ragaa bahuu danda'u. Hin gubate. Handuu irra ibiddatti gatee gubate. Kun yoo mootummaan naannoo Oromiyaa garasumaa dhagahee raawwatee mana nuu kennee fitii nuu kenne malee bishaantu nuu baasuu dide malee godaansarra jira. Uummanni keenya beelan beellis nu darare waraanni duuba nu duuba jira dhumne. Uu jennee raawwannee qaamni nu dhaqqabe nu dhaqqabee fitii odoo nuu godhee malee mala hin qabnu malli nu harkaa badeera. Halkan qorri nu fixa. Guyyaa rasaasni nu fixa. Cinqaa guddaa keessa jirra waan ta'eef hammana jennee baay'ee ibsuuf dadhabnu rakkoodhaaf rakkisaa keessa jirra raawwadheera.